Ashamaa akkam jirtu daawwattoota miidiyaa Sofumar. Qophiin Sofumar podcast torbee kana ammoo Artist akkasumas immoo Daayirektaraa Eeliyaas Shaafii kan hedduun keessan Fiilmii Afaan Amaaraadhaan beektaniin Artist Eeliyaas Shaafii keessummaa isiniif godhannee qabannee dhiyaannee jirra. Hamma sagantaa keenya dhumaa miidiyaa Sofumar subscribe godhaa, turtii keessan nu waliin taasisaa. Baganagaan dhufte Eeliyaas. Baganagaan eegdan. Jalqaba keenya eenyummaa keerraa namni Afaan Oromoo haasa'u hunduu si beeka jechuun danda'u. Ati akka Afaan Oromoo haasoftus namni hin beekne baay'eetu jira. Mee Afaan Oromoon kun eessaa dhufee akkami dhaloonni kee guddinni kee akkam ture mee? Galatoomii. Wanta kana yeroo baay'een gaafatama. Miidiyaa baay'ee irratti deebiseera. Haalonni koo asuma Meeraaf Shawaa kana gara Jaajji jedhamutti naladde. Garuu ijoollummaa makootti nachi bahee maatiin as nu fudhatanii dhufanii hamma kutaa 5 achitti baradhe. Achi booddee asumatti Finfinneematti hamma har'aa jiraachaa jira. Kan hin baradhes Finfinneetti. Aartiinis kan jammare gaasuma Finfinnee keessatti jalqabame. Afaan yeroo irraa fagaatan yeroo baay'ee ni bada. Nama jalaa bada. Akkami ati yoo kutaa 5 irraa as baradhee naan jettee jirta, kutaa 5 eegaltee hamma yoonaatti akkamitti si jalaa baduu dhaabate? Mana keenya keessatti kan hundumtuu afaan keenyaan haasa'a. Kanaaf afaan harkaan banne anis nan sirba akkas sirba Abitoofaa sirba Alii Birraa kana geeffachaadhaan as gahee mana keessatti nuyi malee haati keenyas afaan hin beektu. Mana keessatti ni haasa'ama yoo ta'e immoo hin badu nama jalas. Egaa weellisaadhas ture naan jettee hin beekuu ture sammuu. Mee akkamitti gara aartii seentee weellisummaa sanoo maalitti fufuu dhaabatte? Weellisuu waan arge kanneen akkatti jalqabe ijoollummaatti gaanii nan jaalladha. Weellisuu kana sirba kana baay'ee nan geeffadha. Achi immoo dhufeen mana barumsaa kanattis nama qora ture. Kanatti namootan akkasuma ajaa'ibsiifadhu warra Abitoon Alii Birraa karaa maariif ammoo Waayee Dabbabee fa'aa kana Tsahaay Yohaannis fa'aa kana baay'ee jaalladha ture. Akka jiraan ta'a jedhee yaada duruma akka aktarii wayii na godha. Kanatti nachis sagaleen kee bareeda maal jedhanii mana keessattis alattis mana barumsaattis giseen wantoo jedhu. Egaa mooraalii wayii naa kennu turani. Kanattiin aggam mana barumsaatii bahee immoo Faamilii keenya keessa gaadamni waan akkasiis hin jiru. Musliimadha hundumtuu. As immoo gara boolee kanatti galeen ganda keenyaa dhufee kilabiitti sirbuu jammare. Kilaba kana keessatti gaatuman sirbuu Abitoon sirbaa kan Waayee Dabbabee Tsahaay waan akkas nan sirbaa. Tun jedhuti sirbayyuu gaanaan Kaasitti wayina saattama jedheetan mokkoreen ture. Eeliyaas balkaa kana faana noola. Jira ijoolleen akkas nool faana oolu. Achi boodee egaa maatiin nu keessa jiru azumaarumaan kun eessaa nutti dhufe jedhanii asiif jennaan egaa amantiin kos ta'uu danda'an keessaa bahe. Haraama jettee dhiiste. Akkamitti mee gara ogbarruu aartiitti akkamitti seentee hojiin yeroo jalqabaa kee maal ture? Fiilmii nan barreessa ture. Akkan fiilmii kana xinnoo immoo koruu hin beeku. Mucaan ijoolleen tokko hin beeka. Mucaan akkas mastaawot kabab kan jedhu tokko kan ture. Akiliiluu jedhamanii dhufee fiilmii hojjenna naan jedhe. Skriiptii natti kenne. Roodaas maannoo Rohamaa kan jedhamu. Fiilmii jalqabaa keetu? Fiilmii jalqabaa. Achirratti Ababaa Dassaaleenyis turte. Achirratti fiilmiin jalqabaa wantuu jedhe yeroo sana fiilmii reefuma jammara maal hin baramne fiilmiinu. Kan Oromiffaa miti Amaariffaa fiilmiin badaan hin jiru. Yeroo sana reef Roodaas Wusaanii mama kan jedhamu tokko kan namni itti bu'aa ture. Jaroota kan fiilmiinu badaan ture. Akkuma jalqabdeen fudhatamummaa argatte jechuudha. Akkuma jalqabeen gareef haaraas ture. Achi fiilmii sun bahee Piyaassaa kana gara boolee kana gitee deemtu isadha jechuu jammaranii of tuttuluu jammarree. Akka asitti ulfaanne waan hojjetaniin beekne yeroo jalqabaaf yeroo hojjetamu ni ulfaataa ni sodaachisas kun immoo kaameraa fuulduras waan ta'eef uummata biyya fuuldura dhaabbachaa jirta. Sodaanni wanti si mudatee hin jiru.
An fiilmii giseen aktiin godhu jalqabuma badaan sodaadha waan akkasiin sodaadhu. Nama akkas baay'ate keessa akkasuma namatti faana wanti hojjechuudhaan xinnoo qaanaa malee kaameraan eegga dhaabbatee booddee an fiilmii ta'uusaa iyyuu hin yaadadhu. Barumsis itti wantoichaa dhufee fiilmii baay'ee ilaala ture. Giseen ilaalu kan immoo aktiin isaanii kan waa baay'ee ilaala fiilmii biyya alaa kana fiilmii akka faashinii ture fiilmiin Hindiin kun immoo bara sana. So sinimaa Itoophiyaa kana jedhama kan Piyaassaa kan jiru achi seennee ijoollummaatti achitti Piyaassaa dhaqnee ilaallaa. Fiilmii Ingiliffaa agartee kaateetu immoo teemboo maal jedhameetu immoo raftii wayii baateetu immoo achi booda immoo fiilmii kan Hindii kanatu jalqaba. So intarneechaaman hojjechaa ture maannoo ilaalaan ture. Kitaaba kanas badaan yeroo hunda nan ilaala ture. Kanatti na rakkisnan fiilmiin isa dhugaatiif. Tole egaa hojiin koo uummata faana na barsiiseera jettee yaaddu isa kamidha? Hojiin tokko yeroo sanatti Ruhamaanis baay'isee nama faana wanti dheeraa. Roodaasiin immoo kan barreesse sanadha. Daayirektiingii aktii godheeraa wanti hundumtuu pirooduuserii nanaa. So baay'isee yeroo sana maqaa argatee ture. Ndoom karaa haraarra dhufe Eeliyaas karaa baramirratti hin ta'in xuufiin wanti inni barreesse kun iskiriiptii inni barreesse karaa haaraa dhufee wanta nuti nassabin wanti jedhee fide kan jedhamu warri gaazexaan warri poolitikaa wantoota jedhanillee aartii bichaatu hin ta'in jirru baay'ee miidiyaa shifaanii badaa argatee ture Roodaas. Achi booddee immoo asirtuu qanaat kan jedhamu tokkos dhufee. Sun baay'ee jaalatamaa ture. Asirtuu qanaan Fiqaaduu Takilamaariyaam faana akkas jedha faana warra hangafoota keenya warra gurguddaa faana hojjenne yeroo sana. Achi booddee immoo daayirektiingii intini hojjedheen ture. Waadaa fiilmii sablee irratti waggaa soomiik fa'aa ijoolleen jedhaman akkas kaameraa irratti baay'ee kan biyya kana irratti baraman tasfuufa kan jedhaman jiru amma biyya Ameerikaa jira kana walitti sassaabeen fiilmii Oromiffaa kana fiilmii keenya kana guddisna jennee sablee afaan haasofne kaameraa bareedaadhaan hojjenna yoo hojjenne immoo al tokkoon fiilmiin kun baramuu qaba Oromiffaanis akka kanatti hojjetamaa kan jedhamu. Sarpiraayiz goona jennee ijoollee miidiyaa irratti baraman biyya kana keessatti jara sassaabeen ture yeroo sana. Kan Soomiik kan jedhamu mucaan Joonii jedhamu tokkos jira. Bicha amma hin beekta miidiyaa Soomiikiin jara faana ture kan hojjenne. Egaa gidduutti parsantii natti fakkaata 80-90 eeggan hojjedhee booddee xinnoo wantoota jedhameen dhaabbatee jarra fixan keessaa beetanan waan waliin galle tokko jira ture. Yaa anis biizii jiraatee beeku waan balleessitee jara balleessitee beeku. Yeroo tokko namatti bichaa quba qabatu hin ta'in ofittis quba qabu barbaachisaa hin beeku. Nuti hin beekna haafu. So achi booddee gaammoo fiilmonni baay'ee hojjedheera tasfaa kan akkas kan jedhamu. Intina Abrahaam faana fiilmii Oromiffaa hin hojjenna jennee yeroo baay'ee wal faana waa baay'ee odeessaa baanee waggaa 10 dura har'a miti. So kan isaas xinnoo namni isaa wantoota jechuu dhiisnaan anis isas mooraalii keenya xinnoo tuqe. Kanatti dubbataafne bajetii barbaada fiilmiin. Sanaan boodammoo fiilmonni baay'ee hojjedheera Afaan Amaaraatiin jechaan jarri namaamanii wantoota inni hojjenneerra Yeelij Habtaam. Kan biraas Yeelij Habtaam kan fiilmii እንትና ፋና ሙላለም የሀብታም ልጅ jechuun hafee የልጅ ሀብታም gochuu qabna kan jedhu yaada fudhannee kaane daraasiin isaa mucaa akkama haalli isaa namatti tolu tokko ture isa kan nawaamee wal faana hojjenne na achi booddees kan biraas fiilmonni jiru. Garuu fiilmii makee Roodaas simatu uummata faana baay'ee wal na beeksiseera jettee yaaddaga.
Roodaas gati ani produce godhe fani barreesseef ta'uu danda'a. Roodaasi Rohamaanis baay'ee uummata faana. Indoom Rohamaan fiilmii keessa jalqabaati miti. Jalqaba irratti ati fudhatama argattee jirta jedhee yaadani. Ani yeroo fiilmii sana ilaalu akka nama yeroo jalqabaaf ilaalutti otoo hin taane duruma raayyuu nama akka nama beekutti ilaalan ture. Yeroo fiilmii Roodaas sana barreessitu maalirraa kaatee barreessitee? Roodaasiin akkamitti barreessite? Roodaas xinnoo gara kootti sin dhufaa waa tokkoon sanaan dura garuu mucaa as wal faana wanto jenne tokko jira ganda keenya keessa Masaalimiyaa kan jedhamu ganda Masaalimiyaa jedhamu tokko mucaa barataa maannoo kuwaasii haasaa ture. Ali Radii kan jedhamu tokko biiraa bidii nagar kuwaasii haasaa biiraa bidii keessatti kuwaasii haasaa ture. Mucaan kun xinnoo lukumiyaa ukuba jedhamuun qabamee lukumiyaa kanaan hin beeku tureen. Nagaadhaa kuwaasii haasaa agnisaa qaamnisaa yeroo tokko bicha jilba koona qabata akkas waan argee jedha. Mana akkasii immoo of yaalchisuuf dhaqu taayifoidiidha taayifesidha maal jedhanii qoricha kennuufi fuula isaarratti waan tokko hin argamu. Garuu namni tokko haakimiin tokko akkas dooktarri tokko waan akkasii dhagee koottuma jedhee mucaan gatii biyyatti beekamuuf ilaalanii gitee jedhanii luukimiyaa dam kaansariidha jedhanii. Ali Radii jedhama mucaan kun. Hinnaani an fayyaa koota akkamitti kaansariin na qabee jettaa jedhee badaan heeyyuu ture. Achi booddee gara South Africa kana dhaqee Shikalamuddintu mucaa kanatu godhee fi achitti akkamate obbolaan lamman faana dhaqanii so deenni isaa gizee fudhatan wantoon kun wal fakkaachuu qaba. Dhiigni kun kan isa keessaa fudhatan maqnii boonmaaroo kan jedhamu kana so obbolaan lama dhaqanii kan obboleessa isa tokko xinnoodha walitti dhufee kan isa tokko garuu ta'eefiitu gaxxisuun isaa kanatti fayyee wanto jedhate yaalamee achees dhufee naannutti mahiriyaa keenya ture. Isarraan qabadheen ka'e. Waan kana qaba. Seenaa dhugaarratti hundaa'aa. Seenaa dhugaarratti hundaa'etu immoo waa tokko immoo qaba. Akka maamila ofii kootiin hojjedhetti rakkoo ture yeroo sana hin beekamu ture luukimiyaam maal akka ta'e hin beekamu. Badaa hin jiru gara yeroo sanatti. Dhukkubni baay'een amma dhufaa jira malee. Amma baay'ate. Sanirraa kaatee barreessite. Ofii barreessanii ofii daayirekti godhanii ofii pirooduus gochuun hin ulfaatu? Baay'isee ulfaata. Yeroo sana humna hin qaba ture. So humnechaan bakka jiramti kun dargaggeessa turre. Ijoolleen afaan hojjetan turanii akka fiiguu dadhabani. Har'a borii akkasii guyyaa hojjennu ganama jalqabnu maal naan jedhu ani fiiguun barbaada baay'iseen moraalee guddaan qaba ture. So hundumaa ari'adhete waan hundumaa ofii kotee hojjechuu jalqabe. Xinnoon afaan jalqabanii kan wanto jedhan turanii garuu utuun hojjedhu gidduutti baay'isee cimaa ture. Meegiriin maal kan jedhamu tokkumni tokko yeroo sana qabate hukumataa tokko. Amma garuu hin danda'u waan hunda ofii hojjechuun bareedaas miti ta'uus hin qabu. Waan utuma dandeessuu namootatti kennuu qabda. Namootatti yeroo kennitu suuraan jiruun sun sirraa'ee bareedee baha. Qophaa waan hundaan hojjedha itti garuu hin miidhamtas salfishii ta'uudha kun. Sirruun jiruun kun akka bareedoo barbaadde waa tokko lama qabatte sigaa. Utuu akka kooti aktiingii goota taanaan daayirektiingii hojjechuu baatte. Barreessiteetta so achi booddee akti goota daayirektarri nama biraa ta'e inni kaan utuu nama biraa ta'eeti rakkoo hin qabu. Kun lamaanuu cimaadha. Garuu hojiin kan akka yaada keetti akkasii bareeduuf otoo ofii dhuunfaa ofiitiin hojjetanii namoonni jedhanis jiru. Dhuunfaa keetiin hojjettee bareedaadha. Pirooduusarii dhuunfaa keetiin fiilmii of keetti hojjettee bareedaadha. Pirooduusii gootee. Garuu hunda hojjedha jennaan hin dhufu. Adduma keetti of jechetta. Fiilmii jechaan waan guddaadha sarbaati. Barreessiteetta taanaan, daayirektara taanaan yeroodhaan waan har'a qarasaarraan ittiin hojjedha jettee dhufte yeroo achi geessu yaadni biraasii dhufuu danda'a. Soosa sana dhiistee waa biraa keessa galuu dandeessa. Halkan hin ciistu, halkan hin hojjetta. Jechuun nan ciisa wayitti yaada sitti dhufa. Yeroo hunda waan haaraa hojjechuuf mataan kee hin dadhaba. So cimaadha. Fiilmichaanis akka isin sa'aatii tokkoof daqiiqaa 30 sa'aatii banattee ilaaltu sanatu ta'eeti bareedaa ture. Miti.
waa baay'ee cimaadha fiilmii hojjechuun isa dhugaatti baay'isee. Skriiptiin eenyummaa kan kee faana wal simsiisuu si dadhabsiisee si rakkisee jira? Skriiptii moo? Inni dhufa gara keetti tokko dhufa. Eenyumaa inni dhufa isuma barreessituuti. Sitti dhufa waa tokko gara keetti. Lakki kan ofii keetii barreessitee osoo hin taane skriiptiin barraa'ee si kenname miti yogguu sanatti eenyummaa kan kee faana wal simsiisuu kan si dadhabsiise. Okei aktii gisee gosoota yeroo aktiin lakki kan naan taane jira. Ofee skriiptii barreessanii nan deebisan yeroo hunda skriiptii hojjechuu dadhabuutu hin ta'in kaaraakterii sana an jaalladhu kaaraakterii hin jaallanne al tokko asirtuu kanaati sanarratti agartee yoo ta'e mucaa abbaa isaa rakkisu of jaalladhu qumaara haasa'u birrii fixu abbaan du'e haati du'e maal isa miti inni waan har'aa bichaadha. Hojjedhee tan fiilmii sanarratti sanaan dura Roodaas naannoo Ruhaamaa waan akkasiin hojjedhe nama bakka nagaa akkamii nama laafaa doktara nama laafaa nama yaadu akkasii kan jedhame kuni nama bakka maal jedhu mujriimooti achi hojjedhee tan bahee fiilmii isaa Piyaassaa kana Sinima Ampeeritti ilaalamaa ture makiinaadhaan akkas darbaa bahaniitu laalanii warri kaan bahanii warri kaan immoo dhaabbatanii seenuu fontochaa ይሁን አይና የታባቱ ይሁን አያችሁት ምን አይነቱ ቆሻሻ ምናምን tokko dhufee jarra akkas naganteena yaanamiti obboleessa kootee draa keessa isa fiilmicha kana laaltanii miti jedhee obboleessa kootee jedhaa sayyoo xindoo jedhanii achi na yaadadha teedisii faasaa teediin argee ture Eeliyaas kaaraakterii akkasii lammaffaan hojjetin kun kan si faana deemu miti. Skriiptii akkamiin filattaati hojjechuuf? Yeroo sana meesa kaan akkasiin hojjechaa nama laafaa nama yaaduudha kan hin hojjedhu mee ammoo kaaraakterii akkasiin hojjedhe mee nan laala hin hojjedhe garuu jaallatamee achi naan taane achi isa kaaniin immoo bakka yeroo baay'ee hin dhufaan hojjedhu. Kan daawwataa jirtan qophii keenya Sofumar podcast karaa miidiyaa Sofumariin isiniif darbudha. Keessummaan keenya guyyaa har'aa immoo artist akkasumas immoo daayirektar Eeliyaas Shaafiidha. Isa wajjin turtii bareedaa taasisuutti jirra. Hamma sagantaa keenya dhuma nu faana tura. Egaa Eeliyaas aktiingii irratti yeroo arginu nama laafaa nama sagalee ol qabee haasa'uu hin dandeenye akkasumatti fakkaata akka yaada kootti. Nama Eeliyaas iskiriiniin duuba jiru Eeliyaas iskiriiniin ala jiru akkamii maal fakkaata? Tu kanallee namoota gaafatte hojjaa nama faana ati akkanadha naan jedhi ani immoo dhugaadha jedhee hin gaafadha. Ani si faana jiraachuu nan danda'a. Nama faana jiraachuu nama danda'u nama jaallatu nama al tokko nama jaallate namarraa sirraa fagaatee jiraachuu danda'u miti ani al tokkoon si baruu garuu baay'isee al tokkoon si baruu hin danda'u al tokkoon haasa'u al tokkoon kolfuu al tokkoon dafee nama faana dhiyaadhee akkas haasa'uu xinnoo wanta akkasii rakkinaan qaba. Si bareennaan garuu anni haadhuma kanatti fakkaata. Social life irratti akkam? Social life itti nama akkuma kan siin jedhee social life irratti maan jedhu jiru namoonni faana akkas faana jiraadhu gamee Daawit Taaddasee faa gaafadhu Daawit Taaddasee kun sitti himti jiru namoonni akkasitti maan jedhu. Bareedaadha. Carraa diraamaa Afaan Oromoo hojjechuus hojjettee jirta. Mee carraa sanoo akkamitti argattee? Akkam ture eksperiyaansiin sun? Skriiptii barreesseera. Skriiptii 2-3 barreesseen waa'ee bajetii kanarratti duubatti hafee sanaan dura garuu abbuu faana simboo diraamaa ETV irratti gara waggaa tokko caalaa ilaalame Oromiffaadhaan hojjenne darbaa ture. Sanaan dura garuu simboo dura abdiitu Ameerikaadha dhufee akkaatti barreessaa jirtus nan beeka fiilmii Oromiffaa hojjechuuf garuu kan koo dura jalqabna naan jedhee dhufee abdii faana fiilmii hojjennee fennee abdii fiixee faana abdii fiixeen araadaa namatti toltu mucaa akkamiiti safaana finneerra har'a borbaan jechaara amma tureera amma garuu humnaan waamee giddiidhaan wantoo kana eebbisiisna jechaa yaadaan jira gidduu kana san yaadaa jira malee akka kanatti dhaqan dhufee
namoota biraa faana sammu wanti hojjechaa jirru jira. Kan hin baane anis kan koos jalqabuuf bajetiin ol gaffifiigaa jira. Kanaafuu gama aartii Oromootiillee waa sirraa eegnaa jechuudha. Kana baay'ee hojjenna aadaa keenya irrattis seenaa keenya irrattis waan keessatti guddadhee aladheef kana hojjechuun egaa dirqama keenya miti. Ammarraayyuu turreerra. Ifama sin gaafanna. Fiidbaakiin uummataa akkam ture yeroo fiilmii afaan Oromootiin si argan? Namoonni baay'een inni kaan hin beekan hin beeku namoonni beekan hin beeku warri aartii nafaan hojjetan fiilmii Amaariffaa warri ulfaan hojjennu hin beeku amma Salamuun Boggaaleen fa'aa hundumtu hin beeku yeroo kaameeraan wantoota jedhanii Oromeeffaa kanalii kan naabitoo kan sirba Oromeeffaa kanan sirba isaan ho'ifadha xinnoo wantoota jedhaa hin beeku jarre so sanaan duras immoo qabsoo kanarratti gideen waa tokko barreessu jijjiiroo wantoota kanarratti hin beeku. Facebook ya yeroo sana kan ture giziyanii post godhan arge kana qeerroon kun itti ka'eera sifaanan deemnu nu fichisiisu fedhu warroonni fiilmii afaan Amaaraa wajjin hojjetu jechuudha. Jarri hin beeku uummanni garuu Rabbi kan jannataa isaa godhu Haceen eegga darbee gidduu darbee sanadha faanarratti Oromiffaatiinis miidiyaa biraarratti gizeen dubbadhu faanarratti maamee raffaadhaan waa'ee Hacee dabarseen ture Hacee faana ol faanuntu ture kanatti namoonni dhagahanii barannatti fakkaata. Hacee faanas egaa atumte egaa kaastee Hacee faanas hiriyyaadha. Mee Hacee akkamitti ibsitaati? Hacee maal jettee maal jedhin sitti kana cana yeroo hundatu nama gaafatamu baadhee dasne jedha maaliif jennaan sirrugaatiif dubbachuun danda'an hamma walitti dhiyaannetti Haceechaan nama haasaa beektu nama kolfu beektu jagna dhiira nama jaallattu yoo isheetti bu'an malee Haceen nama lafa kaatee sitti hin buune. Yoo si jaallattus bakka si malee nama jiraachuu hin dandeenye sagal sitti bilbilee maal jedhee kan wanto jedhu kolfituu haasoftuu ammas jiraatte waccee maal jettee so Hacee waan amma kanaatiin isa ibsuu hin danda'u kanaaf yeroo hundatu nagaaf dubbachuu. Yeroo sababa qabaafan si gaafadhe yeroo inni du'e sanas dokumentaarii hojjetantu jira. Yaanni sun akkamitti dhufe akka maadraa kaatanii barreessan hojjetan dokumentaarii. Saabii afaaniyaatu nu bilbilanii so dokumentaarii kan hojjechuu barbaadanii sanaan dura anaaf inni kan inni iddoo tokkotti wanti footoo jiru poost godhame waan arge kana arganiiru ta'ee hin beeku gaafa inni darbee sigaa hospitaalitti salkan achitti wanta ture nuti keessa turre sana keessatti argan ta'ee hin beeku. Utuun darbiin immoo nanda footoon wal faana kaanii suuraan tokko jira kan ani poostatu ijoolleen Daawit Taaddasii fa'aa kun poostatan poosti goonii Feesbuukii waan argatti gadhiisanii sana argu ruuhiidhaan tunni jiru. Hiriyaa ta'uu keessan beeku bakka kanatti natti fakkaata. Aartii keessatti otoo wanta kana godhiin darbuun barbaadu kan wanta kana gochuun barbaadu inni jettu maali? Inshallah anjala gaya dura yoo Rabbi na gargaaru yeroo baay'ee odeessitan na jalaa fagaataa jira sababa baajataatiin wanta na yaadu fiilmii seenaa Najjaashii hojjechuun barbaada. Namoonni hojjechaa jirtanis namoonni hojjechuu yaaddaniif wal faana hojjechuu dandeenya. Namni jiraattan kanarratti ni dabarsuun barbaada. Baay'iseen kana yaada. Abbaa Jifaariin baay'isee natti tolu. Baay'een seenaa isaanii tokko dhagaha. Isa isaan siyaasa akka isaanitti danda'an fiilmii kan Abbaa Jifaar kana seenaa isaanii fiilmii isaanii hojjechuu yeroo hunda wantan yaadu nan hojjedhaniitan yeroo baay'ee odeesseen naan taane gaamammaatti sababii bajetitti maalu jennaan bajeta guddaa barbaada. Sirriidha. Wanta yeroo sana jiru akka jirutti kaa'uuf bajeta baay'ee barbaada.
ofii kootiin isaan ta'e hojjechuu barbaada akkatti furdadhee isaan aqni koo akka isaan ta'u kana sammuu isaatti yaada yeroo hunda akkamiin godhaa isaan agartee tamti yoo jinaachuu wantoota badaa isaan narra badaa wantoota. Okay. Furdachuun silaan ulfaatu yoo qallachuun ulfaate malee. Xinnoo hojjaa kanas na caaluun natti fakkaata badaa dheeraadha jedhan yoo deessu. Waan akkasiin kan yaada fiilmii kan bira tokko seenaan biraas jira kan hojjechuu barbaadu Rabbi na gargaaru. Rabbi na gargaaruuti. Seenaa itti guddadhee kan abbootiin keenya kaakoliin keenya nu barsiisan seenaa keenya aadaa keenya hojjechuuf waa baay'ee jedha maaliif jennaan seenaan Oromoo kun maal siin jedhu Wuqiyaanusiidha siin jedhu maal siin jedhu waan hojjettee hin dhumne hin hojjenneetitu bajetni jiraate tiinuu dingata kanaan sooromna ta'a kaaniin hammaan sooromne idan hojjedhee yaada Rabbi na gargaaru. Wanti itti gaabbitoo jira wanta kana otoo godhuu baadhee jettee wanti itti gaabbitoo hin jiru? Waa baay'ee jira ta'a. Kana caalaa hojjechuun qaban jedhaa xinnoo waa tokkotti kan nan bareechattee wanti badee waa tokko jira. Dubbatamu. Egaa umrii makee keessatti wanti si gaabbisiisu waa baay'ee jira garuu maal godha gaabbitee waan hin deebisnedha. Wanti akkasii jira haadha koo ijoollummaatti duute sa'utuun haati koo jiraattee akkoo kootu na guddisanii akkoon koo jiraatanii akkoo kootu na guddistee haati koo jirti jaroota kana ani umriin koo 16-17 akkas keessatti darbanii utuu jarri jiraatanii wanti umrii koo kana keessatti waan jarri barbaadan akka jarri barbaadanitti jiraatee baadheellee ta'u. Baadheellee hajji geessee hajji godhisiisee maal jedhitu naatee iraateen jira yeroo hunda utuu ani bariin darbanii sabaa iseen xinnoo yeroo hunda keessa koo ta'edha. Kan daawwataa jirtan qophii keenya Sofumar podcast karaa miidiyaa Sofumariin torbanitti al tokko isiniif darbudha. Keessummaan keenya guyyaa har'aa immoo Artist Eeliyaas Shaafiidha. Isa wajjin turtii gaarii taasisuutti jirra. Hamma sagantaa keenya dhuma miidiyaa Sofumar subscribe godhaa maatii keenya ta'a isiniin jenna nu waliin tura. Amma immoo Eeliyaas egaa gara jiruu dhuunfaa keetti deebinuti akkamii gaa'ela godhattee ijoollee godhattee maalirra jirtame? Ijoollee sadii qaba. Ijoollee sadii durba 2 dhiira 1 qaba. Dhiirri amma kun waggaa 3ffaa isaati. Akkam ijoolleen kan kee afaan Oromoo beeku? Isheen guddaa hunda beekte. Isheen guddaan Diina Eeliyaas jedhamti. Oromiffaa dubbatti, Amaariffaa dubbatti, Ingiliffaa, Arabiffaa, afaan 5 haasawatti isheen warri manaa immoo amma kan jirtanti immoo ashaan immoo qobeedhaan barachaa jirti. Mucaan koo isheen durbaa ishee tokko inni kun immoo ganaa mana barumsaan seenne isheen sun isheen hanga ishee qobeedhaan barachaa jirti. Ati nama jabaadha ijoollee kan keessatti afaan barsiifta. Indaastirii fiilmii keessatti too dandeettii qabaniiti akka haga humna isaanii akka hin hojjenne wanti isaan daangessumaatti itti fakkaata. Wanta sana furuuf falli isaa maali jettee yaadda? Falli isaa wanti hunduu jira. Jechaan seenaan jira wanti hunduu jira wanti hojjechuu qabdu hundumtuu jira. Garuu fiilmiin bajetii barbaada isa dhugaatiif. Bajetadha rakkoon guddaan. Tokko isa lammaffaa immoo walitti dhiyaannee wal waamnee maal hojjechuu qabnee walitti dhiyaannee walirraa faffagaachuu dhiisnee kophaa fi fiigdee ofumaa fiilmii tokko hojjettee of tuttuluu kana dhiistee fiilmii hojjetta biyyaaf hojjetta uummata keetiif hojjetta maal hojjechuun qaba teekinooloojii kamii faana hojjechuu qaba. Maayinni wanta hojjechuu barbaade waan barame sana barreessitee suma beekamnu waa tokko kan qaban. Yeroo dhiyoonaas immoo I think COVIDin booddee natti fakkaata COVID keessas bajeta irratti ni baasu fiilmis ni hojjetu garuu immoo fiilmii uummata fuulduras dhaabdee fiilmii hojjedheera jettee eebbisiisuu hin dandeenye ka hojjetanii uummata biraan ga'anis jiru. Sunni nama hanqina bajeta irraatti natti hin fakkaatu. Mitiin isa miti. Sunni maalirraa kan dhufe sitti fakkaata? Maalirraa kan dhufe jettee fiilmiin tokkoffaan wanti inni barbaadu tokkoffaan jalqaba istoorii barbaada.
Script. Lammaffaanis scriptidha. Sadaffaanis achi booddeedha. Kaameraan kee, laayitiin kee, maal kee kan si wanto jedhu. Teknooloojiin namni wanto si jechuu danda'u akkam bareeda namni baalamuyaa si ilaalee kalarii isaa namni intalli bareeddi maal si jechuun kana miti. Seenaa maal irratti hojjedhe. Script gizee barreessitu mucamara maali wanta ni fide. Wanta ni fide kun waan barame waan inni kaan hojjetedha. Akkasuma lafaa keetan immoo seenaa fiilmii Hindi ilaaltee wayimmoo kan Turkii ilaaltee waa tokko sitti tole siif. Sitti tole foo akka kana godhiintuun akka kanatti fidee hojjedhe jettee hojjettoo ta'e eessa yungeessu. Wayi seenaa kee tokko qabda ta'a. Seenaan kee sun siif bareedaadha seenaa wanta itti dabarsite sun. Seenaa bareedaa tokko qaba seenaa dhugaarratti wanto jedhee isa hojjenna maal siin jedha tokko dhufe maa inni seenaan sun jette wayi dingata intala tokko faana wal jaallattee wal akkasina gootee maal jedha. Siif wanti sun waan nama boosisu ta'a. Seegalee seenaan sun siif si gammachiisa waan argita. Garuu uummataaf seeni waan hin jenne ta'a. Kanaaf maaliin barreessaanii maaliin jalqaba waan wanti hojjechuu qabdu wanta barreessitu sana scripti sanadha. Kan namarraa kaate taanaan waan ta'e koppii goota taanaan fedhiima keessa namicha hojjettoo ta'e eessa hungeessu namni bareera laalaa jira seenaa baay'ee laalaa jira. Waan haaraa qabna waan haaraa jira seenaamti Oromoo seenaamti keenya karaa gadaa dhufte karaa dubartoota akkulii keenya waan darbe wanti nama dinqisiisu waa baay'ee jira. Jaroota kana kaasneetu hojjenne. Seenaa keenya waan lafa kaatee waan wantaanii hojjechuu irra jechuudha. Social storyin tokkoffaadha lammaffaadha sadaffaadha. Inni kaameraan kee waan argee bareedaadha waan teknooloojiidhaan hojjechuu kee yeroo kee wanto hojjettaa saawundii bareedaadhaan hojjetta ta'a kalarii bareedaadhaan hojjetta kun hin bareecha. So meekaappiidha jedhu kun. Anaaf warri kaan waan isaan jedhan hin beeku. Kanaafuu hanqina baajataatu hamma humna keenya akka hojjennuuf nu daangessaa jira. Baajatoon isin jedhu waa tokko barreessuuf teessee taa'uu qabda. Daldalaan nama fiilmii kanan hojjedha jedhee waggaa meeqa waa'ee makana skriptii tokko barreessutti akkasumaan jiru sakaan dhiistee faamilii kee hiyyummaatti wanto goota. Maal nyaata faamiliin kee jiru biraa hojjechuu qabda. Fiilmiin kanan barbaadu. Teessee fiilmii hojjechuu qabda. Jiru sakaan hojjechaan fiilmiin hojjette sobaadhaan maaliif jenna yaada kee sa'aatii 24 isarra gochuu qabda. Waan haaraa maal hojjedhu har'a barreessitee borjechattee gattuu dandeessa. So yeroon kee kun teessee faamilii qabda mana qabdu taa'ata karaayaatee jiraatta ta'a. Har'a production tokko nan hojjechuuf amma isin har'a anaan interview kana gochuuf wanta as jiru kun birrii meeqa baasa bajetadha kun. Yeroon keessa maa inni bajetadha. Sigalee fiilmii sa'aatii tokkoof daqiiqaa 30 hojjechuuf immoo waa baay'ee barbaada. Taa'uu qabda tasgabbaa'uu qabda. Kanaaf akkasuma fiilmiin barreessee mana galii taa'ee maal nyaadda ijoolleen koo maal nyaatu. Beektaa waa baay'ee barbaachisa. Egaa Eeliyaas gama tiyaatiraan hoo yaaleen beeku tiyaatira hojjettee hin beektu? Tiyaatiri ilaaluu isaa malee hojjechuun jaalladhu dhiifamani isinii gaafadha warra tiyaatirii hojjette. Over kaaraakterii kan badanatti hin tolani. Fiilmiin hin jaalladhu akka fiilmiin nafaana guddatee nafaana dulloomaa jira. Fiilmii hojjechuu malee tiyaatirii hin jaalladhu. Jaalladhu miti tiyaatirii hojjechuudhaan hin jaalladhu hojjechuu isaan jaalladhu. Humna gaafata. Yaaleen beeku laaluun ግን natti tola nan laalaaf tiyaatirii. Beekamaa ta'uun kan kee wanti si fayyade maalidha? Wanti si miidhoo jira? Ana waan na fayyadin qabu beekummaan. Dhugamu? Maal na fayyadamu? Amma warroota fiilmii afaan Amaaraa hojjetaniin yeroo afaan Oromoo haasa'an yoo dhagahame baala gizeedha inni abbaa qabeenyaadha jedhamu fa'aa dandeessu. Sanirratti maal jettan? Baala gizeedha siin jedhu garabbi baga baala gizee nu godhe namni hundumtuu baala gizee haa ta'u manni hundumtuu baala gizee haa ta'u wantoonni dhufan jiru. Wantoota sitti tolan bakka afaan keetiin dubbattee akka fakkaatetti deemtee maal jettee namni afaan kee dubbatu kun biyya bushaa jira sarugaati natti tola baay'isee kun si galee so sanayyoo baala gizeerra iyyuu darbee akka waan ati siltaana qabduttu kan namoonni waa sitti wantoo jedhan jirooti akkasumiti akkasii jedhan so yaa
natti tola akka jijjiiramni kun dhufus barreesseera, iyyeera, poosti godheera. So waa baay'ee godheera. Sun yeroo jijjiiramni kana kun dhufu barreessuun kan kee waa baay'ee falmuun kan kee warroota si wajjin hojjetanii gama isaaniitiin wanti dhibbaa sirratti geessee jira? No, afaanin karaatti tokko sitti dhufata akkas wanti sitti dubbatamu. Nuti akkasiin seenee ati akkasii kan jedhamu jira. So ani akkas kan afaan baree kan guddadhee ka'ee afaan Oromiffaatiin hin dhufee afaan bariitan afaan Amaariffaatiin hojjedhe. So ani akkasaan jedhamite jechaadha. Jarri ndooma as dhufaan jiraatanii afaan hin barre. An afaan bareen afaan isaaniitiin hojjedheen afaan isaaniitiin wantoota jedheera ganuufi asitti bareen afaan. So kun waan jara miidhu miti. Garuu akkasii siini tureen afaan keenyaan si barsiisnee afaan keenyaan zindeenyaa si goonee asiin si keenyeetu akkas taate kan jedhan jiru. An badaa kanatti sittannoo ittiin dallanu. Baalagiseedha kanaaf ittiin dallanu maalaa jedhan. Wanti si fayyadee hin jiru naan jettee jirta wanti si miidhee. Baalagisee ta'ummoo. No, beekamaa ta'uun kan kee. Beekamaa ta'ummoo beekummaan ani wanti na fayyaduu jiraate akka barbaadetti deeme akka barbaadetti wanti jechuuf mana hidhaa keessa nagashee malee indooma mana hidhaa keessa hin galleen. Ashwaa meedaa dhufte, burraayyoo dhufte, ijoollee faana taa'ee naaseen buna dhugeen ijoollee dubbiseen kaaffee barbaade taa'ee tan ofiin cinqoof tuttuuluun barbaadu. Maaliif jennaan sanaan dura dargaggeessummaa waggaa 20 keessatti fiilmii kan hojjechuu umriin koo waggaa 20 keessa gizee jiru fiilmii hojjechuu kan jalqabe yeroo sanatti xinnoo of tuttuullee turre. So gizee bishaatti gizee dhuftu immoo hojiidha malee of tuttuuluun maamiti uummata faana jiraachuu qabda. Humna keetii ol wanto jettee of wanto jettee jiraachuun kanaaf waan si miidhu qaba akka garaa kee ta'uu hin dandeessu akka garaa keetti dubbachuu hin dandeessu karaatti namni lafuma kee mangadaa sitti cufee kan si arrabsu jira. Akka jedhamu way baalagisee wayitun anta minaamin jedhee kan sitti dubbatus jira gizee kana ani dubbadhu miidiyaa irratti wanta kana wanto jechuu gatiin barbaanneef soo hin dubbattu beekamaa gatii ta'eef yeroo tokko arte gizeetti dubbattu xinnoo dafee naara akkuma xinnoo akka bishaanitti wanto jedhu soofta gizee naarus dafee naara. So namoonni fani kan ta'e tabbaka minna kamna እንዴት እንደዚህ ታረጋለህ ሲንጀሩ ሶ አኒ ነምነት ቡይ ነም ፋኖ ወሉን ከነ ይተበከም ጀቻ ረብሰማን ማል ጀቻ እንደሙን ቀባ አከነ ማነገኘት ከነከናን ሲንተው ከነም ፈይነት ሲንጀሩ አኒ ፋሚሊን ኮ ነጋዴ ቱረኒ አርቲን ገረሂጁማት ነፍዴ መለናን ዋና ጎድን ቀቡ utuun akka faamilii kootti dala kan hojjedhee jiraadhee adda guddaan gaa ture sooressa biyya kana keessatti sooroman keessaa tokko akkan ta'u nan beeka ture. Ijoollummaatti waa'ee nigdii kana nan beeka. Garuu aartiin na fudhatte. So maal naa godhee gaaf beekamu isaan bareedaadha addoo deemtutti namoonni tokko si gargaaru biiroo tokko gizee dhaqxu. Yaa mucaa keenya akkam jirta fayyaadha kan siin jedhu jira. Inni tokko lalumatti si argee kaaraakterii fiilmii irratti keessa kan siin jedhu jira. Namni si argitu. Garuu maati akkas akka yaadamtus kaaraakterii si godhu hojjettee hin beektu. Natti fakkaata. Zaman diraamaa irratti so xinnoo nama bareedaadha. So badhaa nama haasa'uu barbaadu miti. Gentle yoo itti waan akka kanaati. So akkasan isaanitti fakkaadha. Walumaa galatti fiilmii meeqa hojjetteerta? Fiilmiis diraamas meeqa hojjetteerta? Diraamaa Oromiffaadhaan simboo zaman diraamaadha kan inni hojjedhe fiilmiin baay'eedha. Hamaaroo daasaa sirtuu kanaatti kan jedhamu Yeelli Jahabtaam. Gara fiilmii diraamaa faana gara 12 ta'inna 12-13 akkas ta'a. Egaa gara fiilmii 12 yoo hojjette amma hoo maalirra jirta? Maaliin si haa eegnu? Fiilmota Oromiffaadhaan barreessee jira.
rabbina gargaaru nan dhufaa jira. Ijoolleen tokko tokkos amma iskiriptoonni lamaan sadan tokkoon harka jiru. Ilaalaan jira jala qabuuf Oromiffaadha jarra hundi isaanii. Kanaafuu fiilmii Oromiffaadhaan bal'inaan si eegna jechuudha. Fiilmiidhaanis ni eega dingata akka poodkaastii kanaanis immoo dhufee gudii isin hin goone garuu. Lakki gudii nun gootu sayyuu. Tole egaa amma qophii keenya gara goolabuutti jirra. Dhuma irratti dhaamsi qabdu yoo jiraate ogeessota fiilmiidhaanis ta'ee uummata Itoophiyaadhaanis ta'ee dhaamsi dhaammattu yoo jiraate. Wanta ne amutu wal jaallannee uummata Itoophiyaa hundumaa wal jaallannee wal kabajnee biyyi keenya rabbi nagaa nu godhee waliin kokkorin tolfaana jiraanne bareedaadhaan jedha. Biyyi keenya nagaa ta'e wanti amma iddoo tokko tokkotti darbu kunis utuu rabbi nurraa dhaabu rabbi tokko nu haa godhu. Fiilmiidhaan yoo jette immoo hojjechuudha. Wanti hojjettu sun immoo maaliif hojjettaa jaallatteetu fiilmii hojjechuu kana baratteetu hojjettee keessatu jiraate. Bariin mana barumsaa bichaadhaan aktu gochuun kun badaa hin dhufu. Nan beekama namoota mana barumsaatiinis dhufanii keessa hin jiru ta'atti kan likkii dhufuuf didu keessa jiraachuu qaban jedha. Amma gama aartiitiin keessumaayyuu namni produce godhee fiilmii kanaanatu produce godhee jira. Anatu irratti taatoo ta'ee dhiyaachuu qaba warreen jedhan jiru. Jarti immoo fedhii isaa malee warri dandeettii isaa hin qabaanne jiru. Jaraafonni jettuun jira. Utuu hojjechuu baatan, utuu balleessuu baatan isa dhugaa rabbi. Fiilmii jechaan jiru cimaadha. Danda'uu qabda, ta'uu qabda. Iskiriptii bichaa haftee diyaaloogii hojjechuu dhufta taanaan utuu dhiisteetu jiru biraa barbaaddatte. Siif hin ta'u bakka jiru biraa barbaaduun bareedaa jiruun guuteera. Sirriidha. Galatoomii Eeliyaas keessummaa keenya taatee istuudiyoo keenyatti dhuftee waan wajjin turtii bareedaa kanaan wajjin taasifteef galatoom. Galatoomaa isinis baay'ee isin galateeffadha. Asirratti naaf feertanii wal faana hojjechuu keenyaan baay'ee isin galateeffadha. Galatoomaa. Tole galatoom. Kan daawwataa turtan qophii Sofumar podcast karaa miidiyaa Sofumariin isiniif darbudha. Ani Raadiyoo Zagayyee isiniif qopheessee dhiyeessee jira. Turtii bareedaa kana waan waliin taasiftaniif galatoomaa torban keessummaa biraan wal agarraa turtii gaarii.